كتاب 40 حديثة صدومي صدفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث حديثة الثالث والثلاثون صدومي صدفة. عن ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الله إسال لمن الرهجالة إلما في أبا الرالي عبد الله في عباس الرالي أن رسول الله ergamaan Allahi sallallahu alaihi wasallam qaala jedhe. Maal jedhe ergamaan Allahi? Law yu'ta osoo kenname annaasu namni jedhan bidacwaahum himannaa isaatiin himannaa himatu namni osoo kenname waan inni himate san laddacaa silaa himate jedhani rijaalun namoonni hedduun silaa himate. Namoota rijaala jechuun sila dhiirota hedduudha. Namoota hedduu jechuudha. Jechuun dhiira saalaaf jecha osoo hin taane namoota jechaa ibsuudhaaf. Namoonni hedduun silaa himate amwaala qawmiin qabeenyota qawmiin namoota hedduudha himata silaa namni. Jechuun namni qabeenya namaa himata silaa. Wadimaa'ahum dhiiga isaaniillee himata. Namni qabeenya namaa qabeenya kiyya jedheetiin himatee fudhata. Dhiiga namaallee jechuun isatu dhiiga na jigse jedheetiin zulmiidhaan nami himata silaa. Sila akkana ta'a jedha Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Laakiin garuu albayyinatu ragaan alal mudda'i garuu dubbiin akkasii miti jedhan. Albayyinatu ragaan alal mudda'i nama himatu irra jira. Namni himate sun ragaa fidatuu qaba. Wanti an akkana jedheef sababa kanaaf jedhee ragaa isaa dhiyeeffatuu qaba. Wal yamiinu kakuun ammoo alaaman ankara nama mormirra jiraa jedhan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Hadiithun hadiisni kun hadiisa hasanun gaarii ta'eedha. Rawaahu isa odeessee jira al-Bayhaqiyyu imaam Bayhaqiin wa ghayruhu kan biroollee jechuu Bayhaqii malee namni jiru namni biroollee haakadha akkanatti hadiisa akkaataa jecha kanaatiin odeessanii wabacduhu gariin isaa fi sahiihayni keessa jira. Sahiha Bukaariitii fi sahiha Muslim keessa jira jechuu. Labziin isaa kanarraa xiqqoo garaagarummaa ni qabaata akkaataan margitan kanaan. Fakkeenya Imaam Muslimiin biratti lakkoofsa 1711 irratti odeeffame maal jedhaniitiin odeessanii law yu'ta annaasu osoo kenname namni bidacwaahum himannaa isaatiin ladda'a silaa himate naasun namni hedduun himateedhan dimaa rijaaliin dhiiga namoota hedduu himate sila waamuu haalum qabeenya isaaniillee walaakin garuu alyamiina kakuun alal mudda'a alayhi nama himannaan irratti godhame irra jiraa jedhani. Namni himatame ni kakata namni himatu ammoo ragaa fidaa jedhan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun hadiisa cimaadha. Seera keessatti qaadiin yookaan namni murtii tokko murteessu jecha kana sirritti qabateetiin ittiin murteessuu qaba. Jechi kun jireenya keessatti jecha qulfiidha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessatti wantoota ciccimaa hedduu nu dubbatan. San keessaa maalidha? Namni himatu tokko namni himatu ragaa ka dhiheeffatuu qabu nama himatu sana jecha akkasuma ammallee kakateetiin ofirraa ka ana akkasiin goone jedheetiin ofirraa qulqulleessuu qabu nama himatame ta'uu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nuuf himanii jechuudha. Himannaan akkaataa lamaan jira. Takki isbaata waan jedhamu jira, takki nafiidha. Isbaata jechuun waan tokko fudhatuu raggaasisuudhaan. Kana jechuun akkamii namni tokko yoo himatu yookiin kallattii kamiin himata ebalu birrii 1,000 fakkeenya narraa fuudhee jedhee himata. Ebalu birrii 1,000 narraa fuudhe. Birrii 1,000 irraa fuudhuu san ragaa fidatuu qaba. Fakkeenya anarraa sanbadii wayii namni wayii 1,000 narraa fuudhe jedhee osoo an ka himadhuuti inni narraa fuudhuu ragaa fidatuu qaba jechuudha. Lammaffaan mormuudha. Mormii keessatti ammoo akkamii ebalu waan akkana na kennee ture amma kafaleefii jira. Hoomata kanarraa hin qabuu jedheetiin ofirraa mormee himata. Ofirraa mormee himatuufis ragaa fiduu qaba. Ragaan kallattii kamiin ka jedhu inshaallah ni ilaalla. Ragaan yoo xiqqaate ulamaa'in kallattii 5 jedhan. Kallattii 5 namni tokko ragaa dhiyeeffata. Tokkoffaan shahaadaadha yookaan ragaadha. Kana jechuun akkamii namni tokko dhufeetiin ebalu birrii 1,000 ebalutti kennee jira jedhee abbaa murtii afootti ragaa raguudha. Tokkoffaan kana. Lammaffaan zaahirul haali awil qaraa'in. Kana jechuun maalidha? Mallattoon jiraatudha. Kana jechuun akkamii? Fakkeenya namni tokko nama tokko maal jedhee himata ebalu uffata kiyya yookaan kootii kiyya kana ebalutu narraa fuudhee jedhee himata. Kan inni himatu kana kootii san inni illee ofirraa qaba. Akkanumattuu yoo ilaalan mallattoon maanuu kootiin inni himatu sun isarra erga jiraate kootiin sun ka isaatii miti jechuudha. Mallattoo maanuu kunillee ragaa ni ta'a jedhani. Inni sadaffaan kitaabu iqraariin.
ragaa barreeffamee jiru. Ragaan barreeffamee lafa jirullee fakkeenya abbaan tokko waan akkana irra walii gallee jirra jedhanii osoo ragaa barreeffamaa wayii jiraate ragaan barreeffamaa sunillee ragaa ta'eetiin ni ilaalama. Inni sadaffaan i'tiraafa yookaan iqraara ka jedhamu. Abbaan ragaa ofirra bahu fakkeenya birii 1,000 ebaluun irraa fuutee jirta yoo jedhaniin fuudhee jira jedheetiin yoo ragaa ofirra bahu ta'e dhumattee jirti ragaan jechuudha. Inni shanaffaan fahmii qaadiiti yookaan hubannoo abbaa murtiiti. Abbaan murtii dhimma kana ofii isaatii waa irraa hubateetiin waa murteessuu danda'a. Kana jechuun akkamii? Zamana Nabi Daawudiitii fi Nabi Suleymaanii dhimma yoo argame maaltu argame? Dubartoonni lamaa takkiin daa'imman isaanii yeeyyiin boota tika tiksanitti daa'imman isaanii keessaa tokko haadha guddoodhaa namittii guddoodhaa isaan lamaan keessaa namittii guddoodhaa yeeyyiin nyaatte. Yeeyyiin nyaattee jennaan booddee himannaadhaaf gama Daawudii dhufan. Gama Daawudii dhufaniitiin daa'ima tokkocha hafe san ta guddoollee tiyya jetti ta xiqqoollee tiyya jetti irra wal dhabanii. Daawud laaleetiin ta guddootii murteesse. Maaliif jennaan ragaan cimatti kan itti mul'ate ta guddootiifi. Daawud laaleetiin bakka tama guddooti saniitiif murteesse. Dubbiin tun Suleymaaniin bira geennaan Suleymaan ammoo ilma Nabi Daawudiiti. Maal jedhee ofitti waameetiin dubbii tana abbaa kiyya mee eeyyama naa godhi ana haa murteessuu jedheen. Abbaan illee eeyyama godheef. Achi booda maal jedhee Nabi Suleymaan daa'ima kana iddoo lama isinii qoodaa jedheen. Erga isin wal dhabdan daa'ima kana iddoo lama isinii qooda. Ta guddoollee walakkaa fudhatta ta xiqqoollee walakkaa fudhatta walakkaa fudhattanii adda deemtanii jedheen. Ta guddoo maal jettee daa'ima isii waan hin ta'iniif jecha ishii jette. Ta xiqqoo ammoo waa bakka rakkoo hin qabu. Isin maanuu haa fudhattu jettee dhiisteef. Achi booda Suleymaan maal jedhee osoo daa'ima kee ta'ee silaa haa ajjeefamu haa iddoo lamatti adda baafamu jettee hin eeyyamtu jedhee ta xiqqoo sanii murteesse. Achi booda Nabi Daawudillee murtiin isaa kun murtii sirrii ta'uu ka ilma isaa kana fudhateetiin haala saneen itti deeme. Kun maali? Hubannoo qaadiin hubannoo laaleetiin ofii isaatii xiinxallee dhimmi kun akkana ta'uu hin oolu jecha ragaadhaan ofii isaatii hubata. Sababa kanaaf qaadiin illee yookaan abbaan murtii illee murtii hubannoo namootaa jechoota namootaa irra dhaabatee akkaataa isaanii haala isaanii irra dhaabateetiin ragaa ta'uu ni danda'a jedhani. Akkasii islaamummaan waan kana murteessaa namni himate ragaa dhiyeeffatuu qaba. Namni himatame immoo an akkas hin goone jedheetiin kakateetiin ofirraa mormuu danda'a. Yoo kijibu ta'e isaaf rabbitu walitti dhufa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii man halafa ala yaminin sabrin liyaqta'a biha maal imri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban jedhani. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam namni kijibaan mormeetiin kakateetiin maal jedheetiin qabeenya namaa tokko mureetiin akkasii fudhate nullee akkasii murteessineef nurra homaan jiru jedhan. Nu ragaa ilaalleetiin murteessineef nurra homaan jiru. Garuu inni rabbiin haala isa dallanee jiruun rabbiin wal gahaa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sababa kanaaf of eeggatuu qabna. Abbaan kijibaan kakatullee of eeggatuu qaba. Qabeenya namaa haraamaan yoo kakatee fudhatu ta'e rabbiin biratti dallansuu guddaatti fida of eeggatuu qaba jechuudha. Hadiisni 33ffaan kana fakkaataa. Islaamummaan waan bareedaa kana seera cimaa kana qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbi muslima nu taasise hadiis 34ffaadhaan walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.